Akamutanda, Watotahava Jan Totahania, Tiveris Santa Fano Romotra, Tamsakalati, Nodokal Galahan Simbrega, Sodol Galahana to Genis, Antini Moment. Guyana Sabasalamota, Fumatota, Ethiopia, Barahanasa, Fatun, Wajeri, President Tiranohari, Wajeri, Femana Marina Nichafi, Hojoton, Commissioning Misoma Carora, Sochi, Sportiologa Gisanirum. Sporting, Walletofin Sanojatun, Fayal Manamati, Faydan Kabolan at Hun Ipsamedram. ترايانا بلينو دخنا كتانو تريسا ayani sabafi sablam mota marsa kurasa detafan sarka biyole satti matadure sablene sumafi walkituma tokuma biyaf jerun sada sarik demi sagal magala jigatti kabajamu fakajiru be kamada buru makanan nanno nararis korea da down day sun hojje churret kan argam tu yomutaw hojje ton wajira presidenti komishini mi sumafi karorafi wajira avyai nanno guyar rakana ayana sabafi sablam mota lachise sochi kama gegesani jiru kore saganti chake sa toko kantaan obbo abdi rashid akibsaniti ayana sabafi sablam mota mirak subradarre sochi kama go chumbar baji sata wimun ayana sabafi sablam mota barakana dalchise ko pina dadda tasifama jiraachu da kaniman kana males guya sabafi sablam mota nan noraritti ka bajamuratti ko pile dadda dabalate agarsini museumi fi sporti arjomni diga akata tasifamu le ya dachise ne jiru amaga guya sabsal mota da wulida hama je to ko tif garu delega hoje tamu jiraacha da sun khisa nuti amaka sektoratiti akuma refu siti silasiti mesuniti akawli galati nuti wajira jaharrai kan walitti ka omne dufne sun kaisa nusan committee kan jadamu dumte chat gen ken yamali hamma guyan sawasolmota ayani sawasolmota ge fu ge famuti ayana kana sawifa chudan progo wal tajmali kharura dadda ba fanni sun kaisa sochi sport ira hato khan khanna diga hato aksumutille museum ille aksumut dakani museum ma lalu aksumutille mas khana jol kabati chuda warra hoje chi chuda خانا في قارة أستوري كامني رفني خاني سوتشي خانا غولسا هجي دليسا جروش هرماتون سوتشي سبورتي كاما خانا رات هرماتان اكيب سانيتي اكا غم مدني في كي سموتان نوراري كي سدربان جيجيجات دربان سما چوفيس كو بيتا ويمن كسوما سايانا سبافي سبلم موتار راتي كوفا سونتان سبورتين فايا كنيا مرتي ساوان تيف يرو مرا هجي چو كامنا زيرا نجرو انا فايا نخون بيفا ميدا غارا نانو تينيا رخي سمانو رباتو أكا بيفا كولكولي نافي بيفا واتا تيم بيفا جالا تنكيسة دبربي gizeb debus wanu rabov kopain sadda agar siza jirawantef khanaf sabbe ifanne sporti khanaga gezinechu ya 18 nyaaw beher beher sabochin mukniyat bemadrek ya kal buqatin qisqase katalayayu ayana sabafi sablamota mirsa qulsatti tafa sabbe ifechun sochi sporti sektorale addada wujidi sochechati jirra heddu namatti tolla sochi sporti ammo qofo sontane gara fulduratis adefanne فيا خينيا في سوا مرباج سوف تفوف إنسان أسو هجة تمي غاري تجيتي يادا بيهون بطعم ترونو بيه أمنا دلو هنينا إينو مرباج سوما نسبورت دا فيا كاما خينيا تف سوچي كاما يوغوني أما يرو هدو بيرو خيسة يرو تنيو تاوم سان دبرسنا يرو تاكتا كخاني سوچي كاما غيزي غوني أمو كامني خينيا نربوني خينيا تدمكاني جو چودا خنافو فيا كاما خينيا تف سبورتين برباج سات أكا رانو حراري تيه چو الله خينيا kesumman nu dufte asin ne bulte nu rade barte ne yana ayana khala ko pesu jacha nutis akuma jijigat nan non tenya ko pau jerte sanif ko pesani tif saganta gamna arragu ya sportiti uya gafi de bijira uya ko shasha kulkulesu jira sanif arragu ya saganta sporti hade irkisu kubata bachu wan dadda gulu daf asrat irmane asjira akuma ligalatte guya nan ragu ya wonne adde so godo tokko uya ayana sabab sablamota marsa ko sa ditta fada sabo go churan so chi gom sa kama biro le gara gara ta lawre bo dana sitti so chi sang ge sene torre so chi san heddu bare dada in wa ko li galatte ugumatti go ne yachuni den de ama yachu wala ayyan sabab sablamo ta ayyan jalala fi sabab sablamo ni hundinu akabiye te nya to len jire nya fi wal dande in sa fi wal jalachu tokumma sabdane za khan mulli susan taw isa khaysa isa to kofa da wantef ayana khana dit mi de gina bi fami de gina ka bufi bi fa wata te naka gagge fa muna wa khana ratti khana khaysa saganta gu yarra ratti onti adde sta zo sporti jabe nya kamati barba chiza wantef
asuman jal kamne garu mukhana nojeta na mamat hero hund akka sporti gor bua akka kabu dam sada bersafi nanno rarita yani sabafi sablam mota bi faddadati na ka kaba jamuf ko pintas fama kanjeru taun kambe kamuda. Kuya ayana sabab sabla mota fi mato te Ethiopia waita khabajnu to kuma fi obloma mata jemson hoji misoma e galame safi su kamna jano gontoni fi ojotoni anadre te yaram gontoni fi ojotoni anicha kuya ayana sabab sabla mota fi mato ta sabe fachun bikultu wana shara magari sanda am kulum sanichran hamza su balino dukhana ketan tedeso Hoggantoonni fi hojjettoonni aanaadiree xayyaaraa kabaja ayyaana guyyaa sabaafi sablammootaa fi uummattoota Itoophiyaa sababeeffachuun paarkii Haacaaluu Hundeessaa kan aanaadiree xayyaaraatti argamu irratti biqiltuu dhaabamee jiru kunuunsan. Sagantaa kanarratti kan hirmaatan afayyaa'i mana marii aanaadiree xayyaaraa obbo Zakkariyaa Abbaas ayyaana sabaafi sablammootaa Baranaa sadarkaa aanaatti qophii garaagaraatiin kabajaa jiraachuu eeruun guyyaa kanas biqiltuu dhaabamee jiru bishaan obaasuu fi kunuunsuudhaan kabajanii kan dabarsan ta'uu ibsaniiti jiru. Galatoma dati diluhuni dula ayana sabab sablamota sabab efekudani akasiti bikiltu kana tana mandura dafne jiru parking kunis parki acalu jama hanaf parki kana misom sudafi wani kodu daf ayana sabab sablamota sabab efekhoga kuda sedi tafagana sabab efekudan hanaf asirati bane jirai kuda kama kamni asirabe jirus bulcin serra polisi dafi qamota dadda ligi dargagoti fi ligi dwartoji kanaf asirabane tibikiltu kana kana sababi fani o kanduras ummata jiddutti akata tukuma cimsu dandaun haga magalati gadibun indo magaresa nanna wajugula kunun sufi qulqulleisu yadachisani tijiru bulchatiana bulchinsa andre tayara obo kadir abdurazzaq gamasanitin ayana waita kabajuno tukuma fi oboluma akuma cimsino misoma cimsunis kabaju kamna jan yo cimne yo jenne yumma jala bawden denya kan jan obo kadir kanafu hawas ni undi misoma akajebesu damani tijiru sanumafu bikiltu sana ayana sababa fi sablammi obo yumma tokumma waliyadani dalgo gona ka arkitu to jetan undi ratir ma jira buansa rakudan ayana sababa fi sablammi kulin tanetti tokumma fi walin tane yo jenne ka walu jijiru dandeñi misoma kanya gudisu dandeñi amma janda na kabiyat kulin tane te harka guju ko dar rabane jiru hawa ta na jijiru tokumman ilal cigarin ilal cikulkulun yo demne biyene jijira jenne humna ga qabna garu te wajjechu ndiru qisasu jirra humna kana mo fakitane tikashurra galle untane ti dafatamti gamo wajisenne hawa ta kana jijiru qabna jenneti ayana kana kabaju jirra hogona wajira qonna ana dire tayara obo kadir abdi gamasanitin ayanota akana misoman dabalani kabajun gudina biya safisu kesetti buwa gudda kabajan ani chetti bikiltu dabami hunda abba etti gorudan kunun si ciman tasi fama bajirachu ibsaniti jiron ayana kabajatu ma sanjinat oji misoma ojechun gudina biyi kenya karorfatte galmangawda oji barbaachisaa waan ta'eef ayyaana qofa kabaju osoo hin ta'in ayyaanaas misoomaan dabaaluun waan baratamuu qabu waan ta'eef akkuma muummichi ministeeraa keenya guyyaa ayyaana garaagaraa hojii adda addaa hojjetanitti nutis arra biqiltuu tana bishaan obaasuudhaan dabarsuu qabna jenne roga kanaan itti jirra biqiltuu abbaan qabne hin dhaabnuu jennee jirra biqiltuu abbaan qabne kanaaf ka iddoo walootiis ka ooruu dhuunfaa keessa jirus biqiltuu abbaa qabu waan ta'eef namu kooruu keessaa jirus mana barnootaa jirus bakka hunda jiru qaamni dhimmi ilaalu hundi biqiltuu abbaan qabne hin dhaabnu waan jenneef qaamni dhimmi ilaalu hundi biqiltuu kana akka dhaabu biqiltuu kana akka kunuunsu ergaa gamanaan dabarsaa. Qaamni nageenyaa bulchiin isaanichaa keessa hojjetu misooma irrattis deeggarsa taasisuun aantummaa keenya agarsiisna jechuun sagantaa kanarratti hirmaachuu ajajaa poolisii aanichaa komaandar Addisuu Tasfaayee himanii jiru. ከጸጥታው ጎን በልማቱም ተሳታፊ መሆን እንዳለብን አምነን ሁምኒ ነገኛ ነገኛ የጉጭናቲ ምሶመረቲስ ህርማቹ ቀምነጀቹን አሲት ያርገም ነጅራ ቢቅልቱ ዳቡራ አንገ ኩኑንሱቲ ረቲ ህርማቻ ጅራ ምሶመረቲስ ህርማና ገኛ አገርሲሳ ጅራ
وجتوني في جراتوني آني تشانسا قنتي جراتي هرماتان كان نمروتيز بكلتو لابو في كنسون راكوجي جرام كلين ساتين لفو هميسو بردربي بوالي دي نقدي هدو آكا كابو هو وچون تيفنون إراتي هو جتشا جراجان ساقنتا بكلتو كنسو كان راتي هو قنتو تافي هو جتو تاني تشا دبالتي ميسين سو تليجي درغقو تافي دور تو تاني تشا جاسا نجينيا في حواسني آني تشا إراتي هرماتاني جرون خبرچنی گویا یانا سبود سبلا موتا فی امتوت ایتیوپیا دا افانی فی سینا داد دگاکسوف گیولانا کابویب سمیرام یانا خانسه به فچون آلان در ریت ایارا منابروم سترکالم مفاتی ارکلین نانو خونون سبکل تو فی درگومی کافی دی بی برات تو تا گگی فمیچرام افیای منماری آنا در ریت ایارا بوزکریا باس سگنتی چرتی ارکمون گویان سبوت سبلا موتا فی امتوت ایتوپیا خبجون آدا فانی فی دودا وان برو سبوت هدو خان لوختنی تران اکا بیک کمن تایسی را جان بزاکریان تی دبلون تکون تکون منا بروم ساخی ستی درگو میگا فی دی بی درگو می سپورتی تاتی وان آرتی فی تاتی وان برو کو پیسونا که خبجمن ایبسانی روم براتو تا خناف گا فی لی فدرالیزیمی خیرا موتو ما دیم بیالی سافی دیم موتا برو رتی خاقاسون گره وننجی فتنیف بداسنی خیرن میرم. برسو تافی براتونی منا بروم سچا نان نویسانی کل کلی سوفی بیکل توون دابمانی توران خونو سنی جران. حرکا کلی یی گرگارون اتی گافتمو ما نمخونداتو اکا کابو آنان جنی لابی سی سیم. آنه چی منن حرکا کلی یفی جاری فی حالیوم سے ای بیش سے جرہ گباس می خان حینو گرماتی عبد عثمان بلی نو دخنا کتان تو دیسا آنه جنیلا منن حرکا کلی یدافی کامی میدم تو تا لما اردہ قدشان راتی جاری حالیوم سے آران تنمو ای بیش سے جرم بلچان آنه چاو بفتی حسن منن حالیلی حرکا کلی یدافی سے دبرسانی ارگا خنن بودا درگا دبرسان کیساتی حالیوم سا تاسفہ منت ہو جیون میسوم اومتا راتی جیبت خیصومتو ہو جیلے میسوم اومتا فیدمو تایسو دافیس اکانی چاتی ہو جتما جرو خیصا حرکا کلی جی گرگارو دافی فیدمو تایسو اکتے سو دبتانی تجرن او بفتین تی دبرو دانس لمیلے آنے چا میسوم خیصتی حرماچی سو دافی فیدما تایسو دافیس چمنان ہو جیلے ہو جتما جرو خان اتفو سنتو داز اپسانی تجرن نمن خمیجو لمیلے رکتن گرگارو دافی چنا دابا چنانس درکم لمم ما با چو اکا کبانیس دامنی تی جرن کامولے اجار صافی حاروم سا منا رکا کلی جی آنے چا رتی ہمنا بیکم صافی مالک ایسانی تنیس دیگرستا ایسانی بھی ہرماتنی بھی سگلتا گدہ کبانیس ایبسانی تی جرن اتگاوتمان جارمے سیا صافی جار سا دندی تی پارتی بدارینا آنا جندلالا اب سمیر مکتاریس گمیسانی تن آنا جندلالا منا رکا کلی جی حاروم سو دافی جارو بیرا دربیتیس حواس رکا کلی جی آنے چا تیفیس درسا خانودان ہو جیلے فائدہ حواسا ہو جچا جرو چمسی خلیت سوستو داس ابسانی تجرن حدولین منچی جارمی بھی خنمی بھی خناندورا رو بافی ادودانی سرکچا آکتران سودان من ایسانی بھی جارمی خنمی بھی آنچا گلتی فتنی تجرن سرنا ایب مننی خنی رتیس ہو گنتو تا آنا جنیلا دبلتی تیس ہو گنتو نی لیگی درگگو تاوی دوبرتو تا پارتی بدارینا آنچا تیس ارگمانی تجرن داو تو دخواه جنب داد خنیا خان داو چادر تن دو ولکل خان تیبرایی سکن تافان و رموتی نسیم برگا چادر تو دامه گرو دوم دیم بی خیسار کنن تیچ سیند بر سنام گویان فر ملا مل تو ما برا خان سداست که هنگید میشانی برا خملا مافی خود جام مت دوری ملا مل تو من دینا ولو خنیا ولین خافل من نجون خواه جامم و دو بروتین یونیورسیتی سانسی فنیولوژی فن فنتی درگو مین کلا ک برا تو تافی بر سوت بیاله سادیت افان ایگلو منستر ریبر نوتا بیسی جرا گباس آمد دیم بیالی سگر اگرا تیتر نادس فائی بلی مساکیتان تی دیسی تی Dinawalo kante malamal tumarati kapsa fundu gey sabo waka kabu ibsame. Karato kumma biyati fi dinawalo kante malamal tumarati kapsa wke sati hundi gey sabo waka kabu. Komushni na musafi farra malamal tumawa micha taise. Komushni chati hojira wachi sadami hoji walitibu insa fayda itisu. Masfin balayna guya farra malamal tumadi la dunya ilad sun media lef ibsa kena niro. Guyankun sadarka biya sadasa di demi torba barakum la waifkul ajah matadure. Malamal tumman dinawalo kenyo walin irati haak absofno. Jadun sagan تا
amantaa adda addaan kabajama jedhaniiru. Guyyaa kana hooggantoonni hojii mootummaa qabeenya isaaniitii fi madda galii isaanii beeksisuun galmeen kan taasifamu ta'us ibsaniiru. Diina waloo sabaatii fi diina waloo biyyattii kan ta'e malaammaltummaa qolachuuf namu geessa akka bahu waamicha dhiyeessaniiru. Hooggantoonni olaanoo dammichaatii fi dhaabbileen itti waamamtoonni dhaabbaticha bu'aa qabeessummaa isaaf gahee isaan irraa eegamu akka bahatanis dhaamaniiru. Qabsoofarra malaammaltummaa keessatti hirmaannaa fi tumsi hawaasaa cimaatee murteessaa ta'uu ibsanii diina waloo keenya kan ta'e malaammaltummaa ofirraa ittisuu qabnaas jedhaniiru. Keessattuu maatiin dhaabbileen amantaa dimokiraasii barnoota akkasumas waldaaleen siviikii miidiyaaleetii fi qooda fudhattoonni biroo dhimma waloo kan ta'e malaammaltummaa karaa waaraa ta'e ittisuuf itti gaafatamummaa isaanii bahuu qabanis jechuudhaan dhaamsa isaanii dabarsaniiru. Dargommiin hojiiwwan kalaqa barattootaatii fi barsiisota 8ffaan biyyaalessaa jalqabame. Dargommiin hojiiwwan kalaqa barattootaatii fi barsiisota biyyaalessaa 8ffaan yuunivarsiitii saayinsii fi teknoolojii Finfinneetti jalqabame. Ministeera barnootaatti raawwachiisaan gaggeessaa barsiisotaatii fi misooma hooggansa barnootaa Dr. Muluqan Nagaatuu egzibishinicha wayita jalqabsiisan akka ja'anitti hojiileen kalaqa bu'aa har'aaf qofa osoo hin ta'in rakkoo biyya keenyaa kan booruu kan furan ta'us ibsaniiru. Iccitiin guddaan biyyoonni har'a guddatanii arginu hundi saayinsiidhaas jedhaniiru. Daayireektarri Istiim Kaantirii Aadde Assaggadachi Shaawul gama isaaniin barnoota saayinsii qabatamaan deeggaruun barsiisuuf hojiilee kalaqa mana barnootarraa amma yuunivarsiitiitti jiran cimsuuf ministeera barnootaa waliin ni hojjannaas jedhaniiru. Ministeera barnootaatti itti gaafatamaan deeskee herreegaa saayinsiitii fi aartii obbo Taaddasaa Tarreessaan dargommii hojiiwwan kalaqa biyyaalessaa kanarratti kalaqoonni rakkoo furan 211 akka dhiyaatan ibsaniiru. Hojiiwwan kalaqa barattootaa rakkoo furan guddisuuf dandeettiin barsiisotaa guddachuun qooda olaanaa waan qabuuf ministeerri barnootaa hojii gabbisa dandeetti irratti xiyyeeffannoon hojjechaa jiraas jedhaniiru. Dargommiin hojii kalaqaa fi egzibishinii guyyoota walitti aanan sadiif akka turu odeeffannoon ministeericha irraa argame ni mul'isa. Zoonii daldala walaba Dirree Dawaatti tajaajilli geejjibaatii fi loojistikii xumuruun dandeettii zoonichaa akka dabalu korporeeshiniin misooma paarkii industirii beeksiseera. Korporeeshiniin misooma paarkii industirii geejjibaatii fi loojistikii galaana Itoophiyaa waliin waliigaltee mallatteesse. Waliigaltee kana hojii gaggeessaan korporeeshinii misooma paarkii industirii Akililuu Taaddasaatii fi hojii gaggeessaan geejjibaa fi loojistikii galaanaa Dr. Barisoo Amaloon mallatteessaniiru. Obbo Akililuu Taaddasaan akka jaanitti zooniin daldala walaba Dirree Dawaa humna isaa guutuun hojii akka eegaluu kan dandeessan keessaa tokko tajaajila geejjibaa fi loojistikiidhaas jedhaniiru. Hojii gaggeessaan olaanaan geejjibaatii fi loojistikii galaanaa obbo Barisoo Amaloo gama isaaniitiin dhaabbatichi naannoo daldala bilisaa keessatti tajaajila barbaachisaa ta'e kennuuf qophii ta'us ibsaniiru. Tajaajila naannoo daldala bilisa hiika biyyaalessaa qabu mijeessuuf korporeeshinicha waliin ta'uun hojjechuuf waadaa akka qabanis ibsaniiru. Waliigaltichi biroogiraasii dhabamsiisuu yeroo qusachuu fi hojiiwwan kanaan dura eegalaman cimsuun dinagdee biyyattii sadarkaa tokkotti akka ol kaasus ibsaniiti kan isaan jiran. Itoophiyaan waadaa foorumii baqattoota idil addunyaa GRF bara 2023 waadaa galtee hojiirra oolchuudhaan milkaa'ina guddaa galmeessisuun Jeneevaatti ergamaan dhaabbata Itoophiyaa Ambaasaaddar Tsaggaa'ab Keebee'uu himaniiru. Ambaasaaddar Tsaggaa'ab kana kan ibsan koomishinara olaanaa baqattoota dhaabbata mootummoota gamtoomanii Keeliti Kilementi waliin marii taasisaniin jechuun ministeerri dhimma alaa beeksise. Waadaa Itoophiyaan waltajjicha irratti galtee galmaan ga'uuf hojiiwwan mootummaan raawwate irratti ibsa kan kennan yoo ta'u, waadaa kana galmaan ga'uuf arjamtoonni walta'insaan hojjechuu akka qabanis ibsaniiru. Itoophiyaan waadaa bara 2019 waltajjii baqattoota idil addunyaa irratti galtee galmaan ga'uu irratti milkaa'ina guddaa galmeessiteetis jirti ja'aniiti kan isaan jiran. Itti aanaan muummichi koomishinara daawwannaa dhiheenya kana Itoophiyaatti taasisan ilaalchise ibsa kan kennan yoo ta'u bara 2019 irraa eegalee baqattoota keessummeessuu keessatti arjummaa fi gahee hooggansa Itoophiyaan qabdu akka dinqisiifatanis ibsaniiti kan isaan jiran. Egaan daawwattoota kabajamtoota keenya oduun galgala kanatti bareedi sagantaa afaan oromootiin tamsaasa kallattiitiin isin biraan gahaa turre kana fakkaata oduu galgala kanatti wajjin andiinee ammaddiin ture waan nu irra dabtanii galanii keenya guddaadhaa qophiileen keenya kanneen birootti dhufanii turtii gaarii.